silaa utuu naaf taatu akka garaa kootii sabbatan si godha siin baasu mudhiitti yaada sammuu kootii siinan wal jijjiiraa dura koo si kaa'een si boodatti riiraa qabbana onnee koo jalan si qubsiisaa ganamaaf galgalan waan gaariin kunuunsaa afaaniin si waameen waan hamaan dubbadhu funyaan si urgeeffatteen kan biraan fuunfadhu waadaa an siif seenu harka kan kee qabee cabseen tarkaanfadhu yoon ofillee dhabee amartiiti hirbuuf quba kootti keessu du'us lubbuun turus ofitti sin baasu of taheen siif taha galmaaniin si gaha rabbii kan koo faana sumatu naaf taha sammuun koo si yaada onneen siif dhiphataa baasii natti himee atoo na jaallatta anoo jaalala kee baasee sitti madhu hangam na amanta akkan si jaalladhu utuu namni hundi dugda sitti galee waan qabu guurratee utuunni siin lolee nama qofaa miti dabalatees jinnii duunus yoo jiraanne anis si wajjinii utuu badii uumtee fuutee murtee du'aa bakka kan kee bu'ee eeyyeen siifan du'aa kan keena godhattee toltee haala keenii duutus yoo jiraatte anis si wajjinii fuulli kee siififee kolfuu keen barbaadaa dallansuu kee arguun keessa koona waadaa guyyaa koo bareecha kee guyyaan bareennii duutus yoo jiraatte anis si wajjinii duutus yoo jiraatte anis si wajjin bade macha Ani mama farashi macani mama farashi ammo sirraa qabame moo ani ma qoy dhaqittan ergama jedhittan ergama abbaatiin jedhani macaan miskiina shabakaa isaatii natti fakkaata shabaka istiin ishee maaliif baate maca ilkiyaa isaa dabar sagaleen kee jiru maca ammoo jiru amma jirta jiran anis sagalee keessan taate dhagaamuu didina nan bee qorataa ko galeetumii lubbuun abdaadhu si jaaladhaan illee osoon akka kee kanan walaleessuu danda'e siif jechaan qabu. Jechumti kee kun dhugaa dubbachuuf siin jaalladha jechi kee kun iyyuu siifu. Agaman kahonne na qabbanii. Inaaftuun jiraattus gamaa gamana na amani kalees har'as kalees ati yoomillee kiyyuma. Allahu akbar. Tola, dhugaa dubbachuuf ani yoomillee siin gamaa abshir. Yoo samiidha wanti fedhe jechaa abshir. Qolata atamma. Wayye. Inaaftuun jiraattus gamaa. Waa'ee naaftuu miti siifu atamma qolata namma siifu akka jaartii isaatiitti faarsaa oole. Siifuun garuu jaarsa. Miti godhi macaayoonni haasa'uu barbaade No. Qolata dhaggeeffatu. Maaliti maqaa isaanii si waamuu kan kee immoo darzanaan indee ta'u inji. Qorataan dhaggeeffadhu. Waa'ee maqaa Inaaftuun jiraattus gamana na amani kaleessas leebborullee gara fuulduraatti ati yoomillee kiyyuma habiibii kiyya halas. Doktora kiyya atillee yoomillee ani si malaleessin doktora kiyya. Okay. Doktor. Ya salam. Isa ani dhugaa rabbii ani bar qolata yeroo ani si bira hin jirre narraan qabdu natillee nuftu garummoo dhiisaa isheen qannaasisee ni qolata. Macca sin ilaallatu yoo si ta'u bete kai bai sitti mee jira laa jalqaba yeroo Sammaara deebii jedhii isa jalqabaa san. Maal taate ati? Maaltu si hanqara si? Ani haaruu isheen barbaadu. Mataan dhaabaddu wajjin yoo barbaadde macca waa biraan aseen guyyaa gammachuu kootti waan taane nan dubbisinana. Si galee fudhuu badii yoo guyyaa gammachuu kootti waa biraa keessa galuun barbaadu fudhuu bee yoo barbaadde.
gammachiisuu yoo barbaadde fudhadhuu bahe I don't care. Siifuko. Okay. Ish kottaasa. Kotta. Gammachiisuun barbaade fudheen ba'a. Lami cinqamaati. Mataatti baadheen isin bira fudhadhee ba'a. Isheen tole naaf haa jettu ta'a. Kotta. Tooyee mataatti baattadhuu bahe yoo barbaadde. Dhimma koo miti. I don't care. Yaa Allah, yaa Allah. Nuura laayinii yoo jenneen. Si akkam wal biraa bareeda yuuddi kuni waa wal taane hojjechiifanne way fakkaata bar. Kun kan mootii. Gaafa kun masima nam dadheeqa. Argitee? Gaara bitakuma argaa turtee akka qolataan doktora tuttuqe. Jaarsa qabdi maaliif tuttuqa? Tooyee. Maana tiniiti maqaa isaanii sitti waamu maqaa isaanii barbaaddaa waamu kan kee si waamu Siifuko amma siifuko dhiisati naarini an sitti me bar fuulli kee siififee kolfuu kee barbaadaa dallansuu kee arguun keessa koona waadaa guyyaa koo bareecha kee guyyaan bareenni ejjeen amman jiru anis si wajjin utuu badii uumtee fuutee murtee du'a bakka kan kee bu'ee anatu siif du'a kan keena godhatte toltee haala keeni siifuko duutos yoo jiraatte anis si wajjin bas kolfuu kee barbaada jechuun barbaadeen asumatti dallansuu kee arguun keessa waan na waaduuf hin dallaniisi. naa jiraadhu qorataa koo tokkicha qixxeekumaa na amanii koo tokkaamii hunda kanarra ati yoomillee gootuma. Galatoon siifu waan ofii koo galatu. Galatarraa. Yeah, guys. Beekatu ishee xiqqoo siifu. Xiqqoo si akkasitti hirkadhu ishee bakka boqonnaa wayii fudhadha akkasitti hirkadhu. Akka mangistiitti taa'e akka giiftiitti. Adabbiin meeqaani? 5,000. Best of 3. 5,000 miti. Guys, aku bisa. Yoo si ta'uu baate dhiisuu dandeenya nuti fataa jechuu dhufne malee waan biraatti hin dhufne. 5,000. Adabbii gobaanii jennaan sirreessi. 5,000. Abbaa walmoo abbaa gosa abbaa kudhanii gaafa. Abbaa gosa abbaa kudhanii. Thank you. Adabbiin 5,000 best of 3 dha. Yoo dandeesse gaxxanii yoo dadhabde dhiisi. Volcarkan asal. Yaa. Siifu koo sagaleen koo jiraa? Hin Nimmoo si baasa. Istaakii Adabbii guutuu baatu tokkummaa garuu achi gorteelaa miila nafaa tokkummaa diina kiyya bira dhaqxee amma achirraan fuut gooteennaan kanumarratti. maqaa namaan na hin. Jaallate maqaa keenya himaan. Maqaa namaan jala jiruun na hin. Maal ta'e? Waan barbaade bakka namaa dhabu. Isa beektee maqaa hin. No. Mubee thank you Habibi ana. Mubee ko thank you.